Ijoollummaa hanga wal jaalannee. Ana bar, ana bar, ana bar, ana bar ka wajjin guddannee. Ijoollummaa hanga wal jaalannee. Ana bar, ana bar, ana bar, ana bar, ana bar, ana bar. Allahu Akbar. Sirbaa beekaa abbaa. Dimmee karaan qabne na tiirte na dura deddeemuu guddiste. Maaltu jira? Edda si bilbilee ture. Edda wanni si bilbileef. Sodaatin kaayini. Maaltu jira? Maaltu jira bareedaadha jira. Sodaatin wallaahi. Ani sodaadhu siyyuma siyyuma. Maaltu jira? Dubbadhu kaa sodaatin bareedaa kiyya. Barsi jaaladhaa. Hiimi kaa. Maal seete edda? Baabaa kiyya beektaa anaafati jaalalaan ammaan tana hoggaa lama ol waliin dabarsinee jirraa miti. Kanaaf amma baabaa kiyyatti hime beektaa anaafati akka wal jaalannu. Anaafati akka wal jaalannu baabaa kiyyatti hime. Baabaan kiyya bakka baabaa kiyya wal si barsiisuu fedhe ammaan tana. Baabaa. Sodaadha. Maal ni sodaatta? Wallaahi sodaadha. Ma sodaatta baabaan kiyya bar nama araada tokko nama jechuun hedduu nama qoosaadha nama akkas waa hunda beeku nama galeef baabaan kiyya. Allah sodaadha jedhe. Sodaadha. Sanumaaf na bilbilaa bulte. Ee baabaa kiyya wal si barsiisuu fedha anaafatti amma bakka jechuun anaafatti akka wal fuudhuu feenu barbaada beektaa jaalalaan waggaa 2 wajjin turree jirra. Ammaan tana osoo wal fuunee waliin jiraanne natti tola kanaaf. Allah hin sodaadha. Hin sodaadha. Hin sodaatin hin sodaatin bira yaane bakka bira yaanan sodaatin hin sodaatin bira yaana ni yaasi. Abbaa kiyya kun Abbaa keessatti jira. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Baba, salaam. Abbaa wal bira intalli asiin jedhe abbaa taan jaaladhu sun tana. Abba kami? Nagu. Kana intalti? Tana Bena ya duka deebiiti. Isinaa dubbataa. Ati bee suuqa deebi. Deem suuqa deebi ati. Intala kootu taa'e. Intala, eenyu maqaan kee? Eenyu ati? Ha? Aadani. Aadan kam? Aadan duubee, aadan duubee, aadan duubee, aadan duubee. Warra jiloo barraa qabu. Gurbaa kanaan eessa wal beektan? Gurbaa kii kanaa? Gurbaa kana waggaa 2 wal jaaladha waliyyaa wajjin. Ha? Waggaa 2 wal jaaladha waliyyaa wajjin. Maal jette? Waggaa 2 wal jaaladha waliyyaa wajjin. Waggaa 2 wal jaalattanii? Maal irra jaalatte? Si fuudhaadhaan jedhee walii gallee amma abbaa kee si barsiisa jedhee na gaafate. Kada dukkaa jaalatte moo si jaalatte? Ila waggaa gama wal jaalattan? Maal jette? Waggaa gama wal jaalattan hin jette? Waggaa 2. Waan asi gaafadhu. Maal irra jaalatte nama kana? Mee natti himi waan ati irra jaalatte. Abba dhuma jaaladhe kaa jaalalti dhuma jiraami. Jaaladhe si fuudhaadha jedhama abbaa kiyyaa wal si barsiisaa jedhee. Kennu mee sooddaa kan kan. Kennat. Ati nam suuqii kan kiyya gad fixuu dhufte na fakkaata. Eh? Eh? As suuqa kiyya deemii fi wanni gochuu kan dhufte. Eh? Waan asi gaafadhu. Gubbaa kiyya kana mala isaan beektu ati. Naa beeka. Naa dhalee mi. Naa dhalee arge. Naa beeka gubbaa kana mala isaa. Ati gubbaa kana gubbaa nadheen kalaa kalaa jala yaatu. Kalarii malaa nadheen jala yaatu. Maal irra jaalata ati xiqqoo midhaatu. Jaaladhe kaa abbaa jechuun irraa jaaladha waggaa 2 wal jaalatu jira. Dhalaallee itti nagarra guyyaa tokko. Eh? Maal ittiin qarreet? Dhalaallee itti nagarra suma jaaladha naacha daaree. Yoo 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 yoo. Gurbaan kalarii guyyarraa guyyarrumaa nadheen akka fidaami guyyarraa. Ati sii midhaatuun maal irra jaalatti gurbaa kana? Eh? Ani oma jaaladha. Ati waan tokkum jaalatti waa isa jaalattee miti. Waa amma waa sitti hima dhageeffadhu. Waan an sitti himu gurbaan kun siin ta'u. Gurbaa kiyya kan argita siin ta'u gurbaan kun. Gurbaan an dhalee argeemi siin ta'u tokko jedhi. Ammoo harka sii qaba. Yoo nama aqlii qabu taate. Ati guyyumtu guyyamu fasti gad dhufteeniyyuu guyyum dura gad dhufteeniyyuu suuqii keessaa juusi guuruu waan sitee argita. Wanni kun beeseen bitame. Tun gurbaan kun inni suuqiin inni kee taa'u sun kasaatii miti. Hin dhageettayu. Suuqiin inni kee taa'ee akkanatti ilmaan dubraa guyyarraa kala kalaan gad fidu kun tasaatiin suuqiin tiyya. Manni kun kiyya. Ha? An makiinallee qaba, gaarillee qaba, waan cufin qaba. Umaa akka nam jaarsa jir malee nam jajjabaallee ammallee nam lam callaa qabis waliin. Ammal siidha yoo. Ati bedda gurba kan jaaladhu. Naasi wal dhageenne. Ha? Waan asiin jedhe an betta irjirtii tantee sii ilaale. Irjirtii tantee sii ilaale. Gurbaan kun guyyarraa kalaa kalaa gaffiti. Maal jedhe? Waan inni waan asiin jedhu gurbaan kun guyyaa maraa nadheen kala kalaa gaffiti. Gurbaan kun waan inni siin ta'u anuma si taate walitti akkam jette. Ha? Hin dubbattu? Ani jirtii tantee sii ilaale bitta. Gurbaan kun halkan lama jala bulu. Halkan lama nan beeku gurbaa kan halkan lama jala bulu. Abbaan isa fedha. Yoo wanni ati feetu hin jirtu. Jaalala isaa qaba abbaa isa fedha. Atama aqlii sii ba'an gara gahe. Addunyaan tuni nama horii qabu malee agarte nama waa qabu malee faayidaa hin qabdu. Anam nam waa qabu laal istaree kan taa'ee nyaachuu jiru. Laal juus kan bishaan kan chaayii yoo ati feet jimaa waan feet sumuullee sii bitu waan feet sii godhu. Anuma si haati walii dhannoo waan isa keessaa bahe natti hima. Gurbaa afaan hin qabne qarqa maal irra jaalatani? Ka guyyarraa ammallee kalaa nadheen kalaa kalaa gafiitu. Yoo waan natti saalfattu hin jiru akkamiin? Waan asiin jedhe kan maal jette? Dhaqe maal jedhe? Ha? Maal jedhe? Anaa taati siidha taa siin jedha. Aduunis si jaaladha abbaa mucaa jaaladha. Yoo ayyoo ati feetellee sii sirba suuqa sunillee yoo feete maqaa kan kee sii deebisee si keessaa baasee inni maan harkaa qaba? Ha? Maal jette? Maal jette? Fedha abbaa. Maamman feete? Fedha abbaa. Si warra akkam garuu bismillah warra mucaa kee wal nu barsiisuu dhufee ati si fedha naan jette saalfattuu xiqqollee. Yoo ani jirti jettee si ilaale teessee waliin nyaata siin jedhe bitaa. Dhiisi. Yoo feete deemre waan nama waan tokkollee hin qabne nama kaartii kana iyyuu daddalachuu hin dandeenye galtee.